Rakkoon diinamnaan bayna kuulee rakkoo miidiyaa kanaaf ta'an akkasii miti an. Tani mucoo sanamma tanaaf jaani ga kulleetii qoflaa viidiyoo waraabdi miti gammachuu qabaatti jaan gammachuun qabdi mucoo so irra guddaa kullee biyya faranjiitti nama qoflu kanaa rakkoo guddaa qabu. Namni gadiin bu'aa mijiyyoo tana ol baaftanii kullee wanni beekuu qabdu nama meeqaan naddawwalee mijiyyoo tana lubbuun isii osoo waan takkan taane wareegama maallaqaa ta'e wareegama jiruu ta'e wareegama sa'aa teenya taate ni goona. Qalee baran bakka hajaa jabduu takkaan ture silkiin irra cuftee kutteetti dhaabbadhu siin jeetiin ture si galtee nama akkana si yaadu jira nu hiraarsina nu dhaggeeffadha akka obboleeyyaniitti nuti nama miidiyaa irratti gartee hammeenya dalaguu sii miti nuti dhugumatti onnee tanarraa rabbiitu nu shaahida obboleeyyan qiyyana duubaas hedduutu jira lubbuun teessan tun guyyaa tokko wallaahi kullee akka ati rakkattee wanta jettu hin barbaannu nuti. Wala sikkabi wala wardatti qabi hunda keessanuhu. Isini galti ni simboyina waliif jirra nutti dawwala silkii sa'aa 24 nutti dawwala isin jalaa fuuna waliif jirra obboleeyyan qiyya hafuura nutti baafadha nutti dawwala boo'insa taatus nurratti booya. Shuf ajaa'ibaati jedhama kun adda addaa mallisa anamma xabiyaati jaraa rakkooti namatti himuun fadhu osoo abbaan fedhe na bilbile wallaahi namatti himuun fadhu. Amma saa'imna kiyyaa eenyu ni beektaa? Kun Nasruu kana laal. Wallaahi Nasruun kun amma nama tiitaa kiyya harkaa qabu. Deebii ammaas illee hiccitii tiyya tadhaatti nimda hunda isatti nimadha. Si galtee akkasumaanuu hiccitii tiyya hunda itti nimu geelee tiyya takkaa saa'iba lubbuu tiyya. Wanni fedhatti nimaddoon nama gara waa dhiifatu nama waa liqimsurraayi. Aboo iccitiin baannu iccitii miti nuti nu dawwalattee tuma nuti walumaa wanti irra malee wanni dirqina. Ati ayyuu tarmaa ollaan baafne isa kuullee moodii taraas fudhatte. Kunoo ayyuu katabadhu please. Jalabua. No, there is a space. Ninjira bakkee ayyuu takka takka barreeffadhu hayaa bareedduuti. Ajaiba, what a point I want to say to you. Why there is no page for us? Why there's no support line? Why there's no hotline? Yeah, we can be for them if they allow us. It's not them only, for all of us. For all of us, all of us, all of us, every one of us. We need it, inshallah ta'ala. Garuu gaamimmi yeroo hunda gizee wanti kanaa dhuftuu miti. Okay. Ani kana kan isene ni beta ajaiba ani waanuma yaada nama kennaa on kennado ani qoflee tabadhe commenting deema arrameti full duraafi page uumamu qaba hadalaan oromoo bikkatti dhufteetti dubbatu qasim beeni page wayi tokko hotline wayi ene kulleti yagadiin buha isinin jaaladha angama khiyani waan biro dabu du'aayi sinin qaama sida qabu du'aayi rabbi brasida qaba rabbi sina jabeessu warra kana yaadani siyaada kana rabbi sin raafageessu namni ballamate maratu namni ballamate finajjeesu nama irra kutte akka feetu yoo dabde akka feene taata isis warra isi habaqachiisu nus rabbi nu jabeessu walittin qoosinas warra commenti takkaaf takka isinis please me yaada obleyan qabdani haada qabdani jaarti qabdani waan feetan fas namatin katabina kuya garina qabada kuletiya atis ani wallahi isin chufaau yonin dandahe page sani akatti godamu laale yo Dr. Roti jirate namayyum mariade ajaiba page umumu qaba ha oromo dalan itti dhufte haasaachu dandeetu itti daaru dandeetu page kana warri biyya faranji jirni beeka aljeteetu matibla haada ifi dhoyteetti bilbiltee bar we need to get together and talk about it and create it then. We can create one. La lubbu sittabata shaytaana sittabata hayata sittabata jiruun jaalala qofaa miti fin qajibina jaalala qofaa miti ilmaani sidarara ilmaan dhalte ilmoota akka tuutu wallaalta fayyadabdee khasigaafatu dhabdee hiraarta dalaydee khasaartee hiraarta lubbuun namaa jaalala qofaa miti akkasitti sin fasiratina ilmi namaa واحد في جرون تنجيت تجي الراديمة خا سام جوتو كارين جدًا دقي سابي بيسي بيا فرنجي لفاته مالك أبي يرجعته مالك أسنجلا يوز قراني بكتجل تنكبد دلجته خيشان كبد برتة علمين كبد مالجته في نجسا أجرو تنرى علمنا ما جعل لك أفهمت واحد ميك أجرا أني فجيت في يعني لكن ربي أنا نرى هلا في سويان جيجرا نركبا والرخينا فكاتا مالك أقف نفيلا
namni nagaafatu hin jiru isaa namni addunyaa irra silaa osoo haadha qabaadhe silaa obboleettii qabaadhe taraa meeqan jedhe aniin isinii haasa'u jiru ka biyya nagaa keessa jiru ka biyya gaarii keessa jiru ka biyya guddatte keessa jiru ka biyya gargaarsi jiru sammuu tiyya keessa hobxummaan dhabni namaa daba hiyyummaa guddaa dhabni rabbii daba hiyyummaa irra guddoo waa hedduun nama jechisiisa jabaadha rabbi isinii haa jabeessu warra rakkattan cufa rabbi rakkoo teessanaa baasu warra dhukkubsattan rabbi isinii haa fayyisu warra qobaa jiraatan namni namaa waan godhu rabbiin isin biraa jiraatu waan kanaa kulleetii itti yaadii peejii kana banii laayifii kana banii irraa haasa'uu qabdi dhalaan dhuftee haasa'uu qabdi ججبات دايسنين جالد دانغا خيان السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ليفا ما يسنين ديرس اللي أبشر جزاك الله خير الجزاء بارك الله فيكم بريد كتية أيو دبدمي كل السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وردة أبشر وردة go ahead أيو wardaa boochisee kana marraan baasnu obboleeyyan maaltu wardaa boochisee qulleellee itti fidde dubbisan maaliif waan san jedhu dandeessise dhaabbadha suutatti waluu banna suuta waluu banna nu cufaa unu dhukkubutti jira okay nu cufti nu rakkoo qabu wallahi naaf wardaa qofa dhukkubutti teenya ayyu dubbadhu sagalee ni dhagahama silkiin tiyatu rakkoo qabdi ni dhagahama لا بقولي تدرب أقول لين دوب ديم تدني وأنا درب تاني ناقلة تومي بقول نيت أجايباتي يا متيو بريد دو تنا كل تنا فوليسي خنا وجونا كنا أركيو دو دسنا يتي أتي بريد دو تنا سير أبو دن دينيو نجرا دو أكما تجرا تتلي إمو أتي فولا درا فولي nama gartee rakkoon garaa isaa keessa jirtu mataa isaa keessa jirtu dhufee hafuura sitti baafatu akka taatu si feenaawu akkana jettee waan akkasii san irra deebitee yaadin sheexaanni sababa fedheefiifu waanuma gartee gizee biraa akka tabaatti illee tuutu namatti abadan ati si dhabuun taatu nu jiraadhu si jaalanna qacello si jaalanna nama hundaa si jaalata humaati siin godhin ilmi namaa kun si galee fayyaa sitti haa ta'u atiiwun jabduu tana nama dalagattuun oggoyyuu gizee dalagattumaan si harka nu jiraadhu waan akkasii san nutti yaadini ajaa'ibaan gizee reefun tana telefoona kee akka qabdu nagalee saniifin duraan ol ba'uu barbaade si qunnamna waan akkasii san nutti yaadin a'uuzu billaahi minash shayxaanir rajiim jee kulle namni si dubbatu jiru kun nama tiktok irra dubbatu miti akkana jee asirratti dubbadhu nama qaalii nama khabajaa nama bakka cufatti argamu miti jaalala keetiif ol labaasaa takkaan jenne ayyuun takkaa oliin bahee dubbadha takkaa jetteetis hin beektu nilleen dubbatullee nama lafa wal beeku okay nama hedduu si beeka haasawaa'uun beeku amma dubbiin na jabaatteetiin har'aan tana dirqitti ol ba'ee keessaanii si dubbisa na galatooma ammoo sirritti nu dhaggeeffadhu lan afaanin tatabaata tiktok tana osoo hin taane tagaraa dubbiin nama dhugaati namni si dubbatu jiru nama dhugaati TikTok wallahi nama qoflu nama tabatu amma nama qoflu dhuga sittima garuu immoo wallahi laazim maatii meeqa duran beekwan bakka inna hiyachu mataa shaqshaqna teetin akkana lal amma wallahi waadachuu danda'u amantanii sama dhubaatanis waan daqiiqa takka dura yaadachuu danda'u dabree jechuudha hagan takka mataa shiishna jechuun jiran wallahi laazim dhugaa kiyya qalbii miti wallahi dhugaa abshir bareedduti abshir ilmi namaa gaafa abshir bakka ni dhiphata ilmi namaa maaliif cinqata gisee damma dhuftee waan takka arra wallahi arra fayyaan qabu ittaani marra tiitoo kana maal jaanin heeruma ما هي رجال نما يفجيسي جان نما يفجيسي تجرا والله يا خلي يفجيسا هذه سنبنا والله ما أنا لا جايبات فيديو ايسي جلا كومنتين الرهدون يومي جاني قافتن بلما قويا سنتي فعجزتو ديم تخانا وند قافتن سيقال نافو دوبين اكا تيك توك الراخنا متي اكا هنجم خطب بالله لنا نبي سني هنافي شيطانا سنجل ديمي سني وخطب جرى شيطانا نمامتي Okay, Ayu, say something to Warda, please. Do you have her number? Takitu matana naim. Ninka ba Warda tanafis wana da ma ya Warda tinye tanole tanamo. Isim bar isi echo olbaten seo yani.
No isinis rakkoo jirti yaaboo nama cufaafu meedhaamsa dhaamaati yaa obboleeyyan keenya wanta kanurraan tahin nuti nuufaa jiraatan nu haa hoflan nuufaa taphatan nuti kara keenyaan gartee hanjamaan nutti hin jirtu nuti warri biyya alaa kuni hanjamaa fi eenyurra fu jira yaadati nama rafu manurraa gadi buufne yaa bareedduu too. Eenyu kanafu kun? Ati hariin dhageessu? Kanaafuu yaa obboleeyyan kiyya nuti nurraa dhuga. Nuti warri biyya alaa nurraa dhuga. Safaatattis hin jirru. Onnumarraahi harabbiin keessaa fi gubbaa keenya waan. Wallahi wardallee safaatatti hin jirtu fuulli isii hundi itee akka diddiimatee jira wallahi. Wallahi wardallee safaatatti hin jirtu. Me yeroo tokko dubbadhee bahu kullee. Wayyee. Galatoomii kulleetiyyaa wanti akkanaa waan xiqqoodhaaf namni ol bahee of ajjeesa yookaan akkana ta'a hin jedhu waatu isin keessa jira. Namni waa malee qoosaadhaafis waa'ee mucattii kanaatiifis waan kaastan natti fakkaatu garuu wanti kun hin dabra. Daqiiqaa 5 booda 10 booda yoo rabbii keessan kadhattanii nama wajjin nama jaalattan wajjin haasoytanii miidiyaa irratti osoo hin ta'in gadi buutanii nama jaalattan nama barbaaddan namni qalbiin teessan isin feete wajjin yoo haasoytan wanti kun martiin dabra. Kullee wal beeyna asirratti waardaadhaan lafarrattis sirritti wal beeyna. Nama wajjin jirru keessaa nama tokko waardaan. Ani yeroo isiin akkas jettu reefu wallahi hirriba keessaa ka'ee imimmaantu na qabe. Laal silkii isii ka qabu na jalaa badee rifaatu irraa jechuudha. Saniif ergataa ture. Namni waa itti dhagahamu malee isin warra beekamti qabdan ijoollee xixiqqishuu maalii taniin osoo taate cal'iseetuma namni asirra dhufee taphaaf injiraami fooloof maaliif jechuu dandeenya. Isin warra beekamtii qabdan warra dhageettii qabdan waan kolfitanii taphattan waan fe'iyyuu yoo taate warra koomee keessan irra jiraattanidha. Nama namarraa waan barbaanne jireenya keessan bira tartanii nama qarqaartanidha. Biyya alaati akkas maatii qabda. Obboleeyyan si jaalatu qabda. Obboleessa qabda. Aanaa qabda. Aalii qabda. Si galee namni yoo ati waa uf miidhaette si miidhamu baay'eetu jira. Kan miidiyaa osoo hin ta'in ka keessaan si jaalatu jechuudha. Qalbii namaallee nama si jaalatu kanatu gassi deebisa yoo aartillee jechuudha. Kanaaf tokkoffaa viidiyoo san kaasi. Kulleetiyya lubbuutiyya si jaaladha. Rabbii jedhe nama si jaalatu warra asirraa qofa osoo hin ta'in maatii keetiif jettee ka waggaa 12 mana namaa dalagattee hadha maatii kiyyaaf akkana ta'e jettu kana laali. Siif dhaama kana waarda gadi bu'ii yookaan bilbilii yookaan namoonni waan siin jedhan dhagaye. Rakkoon fe'ee yoo jiraate sa'aatii kanatti hin dhufa namoota Adaamaallee hin bilbilaa namoota si beekan hin beeytaa si biraa dhufan. Wanti sitti dhagahamu tokko hin jiru. Boru guyyaa biraati. Wanti hundi hin dabraate ammoo waan baay'ee dabarsiteerta. Isaayyuu dabarsitee asirra teettee kolfitee jiruu gaarii jiraata nama qarqaaraa nama jiraataa jiru. Nama hadha abdii kutatu miti ati. Nama hundaa yeroodhaaf itti dhagahama. Garuu wanti sun hin dabra bakka. Yeroodha boru mucattiin kaleessa duute jennu sun osoo yeroo san bira tartee yookaan namni dhaqqabeen bahuu dandeetti. Osoo jechuu irraa ammootu hadha dhaqqabuudha nama kanneen. Osoo akkas goonee jennanu osoo jennu namni miidhamaa deemaa jira waan ta'eef keessan isintu beeka dhugaadha. Garuu wanni sun hin dabra. Wanti kalee ati dabarsite kana caaluu danda'a bar. Wanti kaleessa dabarsite hadha ammoo guyyaa biraati. Boru yoo laaltu ammoo guyyaa biraati. Waan akkanaa wallaahi isinirraan eegu'an. Hadha dhaabattanii nama gorsitan yookaan bakka injiraami nama jajjabeessitan jedhee yaada malee dubartoota baay'ee argan. Namni hundi itti toleetii miti barka jiraatu. Boru guyyaa biraati jedhaati jiraata. Isin ammoo ijoolleedha. Nama hojjetee jijjiirama. Nama jaalalallee yoo taate hadha yoo dhabame boru kabiraa isin jaalatu warqii warra taatan. Isinii galee warqummaa keessan sammaa xiqqeessitan. Karaa biraatiin ammoo amantiin leen jira. Wanti gadi nu qabu jechuudha. Kadachii irraa dhabne ammoo tuyyuu karabbiin biraallee maa dhabna. Namni waan lama akkamiin wal bira dhabuu barbaada. Kanaaf ani isin caalaa onnoo jedheetii miti
rabbii keessanii jedha kuullee waardaa amma sii bilbilaa kaasi yoo rakkoon jiraatan sa'aatii kanatti dhufuu danda'a namni biraatis si bira dhufuu danda'a wanti asirratti si boochisus hin jiru jireenya kee beekaa lafarra si beekaa nama wajjin jiraatu sirraan eegu waardaatiyya maaliif wanti kaleessa dabre kan hadha dabraa jiru san hin caalu waan ta'eef jechuudha. Akkuma kuullee reefuu siin jette ammoo si jalatti nama beeqa jira ijoollee tee ilaali yoo waa dubbattuyyuu ijoollee tee yaadi miti murteessee miti yeroo waa dubbattu jechuudha. Kuullee caalaa ammootu si amaanaatu si harka jira jechuudha. Rabbiin jaalatee kan nama biraatiin kennine kasi qofaa kenne si galee jara laale haadhatee laale maatii kee laale warra yoo namni asirraa si arrabsu waardaan xiyyeeta akkanaati si jedhu adaadaa teessan nama hunda of afoo qabi malee komii keetii fi aarii kee kahadhaa kasi keessa jiru san hin laalin sheeyxaanni jira nafsiyyaan tee dabalame ati aarii qabda rakkoo akkanaa nu yeroo baay'ee erga dabre booda osoo akkas goone jenna waan ta'eef waardaati amaanaa rabbii sitti kennee jira. Amaanaa rabbii ijoollee achi jiraniif isin bilbilaa taphadhu bashannanii akka duraaniitti yeroo kana dabarsi boru guyyaa biraati ofirra dhaabbattee ammootu waan baay'ee godhuu dandeetta waan ta'eef akkasitti yaadaa kuullee malee wanti kun in dabra bakka in dabra aariidhaan hundinuu bargisee aarre yaa rabbii kiyyaasuu akkasuuf godhee miraamin jenna garuu yaa rabbi naa dhiise akkas jedhe kanaa gadii hoo jedha laalame mee warra isinii gadi nu bargisee baay'ee waan ol laalluufi warra nuu gadi ammoo baay'een akka jiru hin laallu warra nuu gadi jirutu jira waan ta'eef akkasitti yaada. Wardaan faa waan fajjeessuu dhabde wallaahi. Wallaahi waardaa uzubil atillee sanuma atillee waan addaa jiru waardaati. Ati faa maa fajjeessa wallaahi Jamiilaa mee yaa wardaati jedhaltee ilmoo qabda. Bareedduu tana zannattee deemu jirte lagattee galu jirte mana keeti karaftu anuuta man namaa kun fallaana namatti nyaadha distii namatti nyaadha maankaa namatti nyaadha bu'aan namarra rafa anuuta matbaqa namaa kee teesseessa ganama saata akka baatee matbaqa namaa keessa erga teesse galgala sa'a torbatti matbaqa namaa keessa galtu numan jira maal sitti naqqata dhugaa rabbii bee wallaahi dhugaa kiyyaa bara hayi. Ati maal sitti dhagaama? Ani waa hedduun na dhagaama. Ilmi namaa ka koflee fi deemu hundi gammachuu qabu. Wardaati bara nalaale biyaan an uffata waggaa 12 dura biteen qabaa bara haroo kan takkaaf ittiin kaayin akka takkaaf ittiin kaayin wallaahi dahaba fudhadheen dahaba bitadhe akka bakka itti kaadhuun qabu baran dahaba gurra kanarraa 10 qaban siigaltee gurruma kana qofarraa 10 qaban dahaban akkas bitan yeroo itti dhabee siigaltee akkana keessa jiran tanaatu nagoo waa meeqa waan hedduu takka na dhagaama. Mee ati maaltu si dhagaama yoo dhalaa dhalte yoo mana keessa galtee goojjoo keessa bobbaata addii dalagaatee qabda si galtee uffata keerootti uffatu qabda bareedduu tiyya masnaanyaa qabda si galtee ani masnaanyaa takkan dhabe ati maaltu si dhorke dhugaa rabbii badhu guman jechuu jira wallaahi. Yaa kullee akka afaaniin dubbatan namaan tobee taa'onni hundinuu dubbachuuf nama dhibaa garuu ilma namaa kana waan qalbii cabsee yaani namarraa si baasee sobaa hunda qabdu. Si miidhuutu jira beeytaa wanni na miidhu kuni waan inni namatti himachuu dadhabee irraa kan keerraa isii galee. Abshir inni minas gubbatti rakkoo tante wallaahi artaayyee wallaahi man si bilbila miskiina wallaahi dhalaa teenye tanamo way yoo namni di'as torbaanuma tokko si irraanfatanii barsanoosa xiqqishollee ta'anii wayyaadhaa bar unamma miciyyoo duute sanitti qallataa jira nama sii galte namni silaa bar waan kuteerraa ni barata ummata waan kuteerraa hin baran amma nuti anamma namaafis fakkeenya jechuun tiyyumaaf hin boqonnaa barbaade malee sii galte annama kana akka caalchaafis du'uun deemu dhugaa rabbii wallaahi wardaayyii wallaahi ijoolleen ta'e bareedduu san lafa dhiiseen deemin anillee waan irraa feen qabu alhamdulillah rabbilaan nagaanin gubadhee boqodhus boqodha sii galte adamma ijoolleen san dhiifteen diin wallaahi. Wallahi billahi kulle anjoolleen na yaachistan uummatii yaan na yaachisati garuu akkan silaamaan kana murteessee wallahi billahi guyyaa takka irraan oolu inshallah waan akkan na miidhee sammuu xiyyaa fi waa hunda kiyya na miidhee kana furmaatatti mana harkadha jeetii yaada guyyaa takka. Assalamu alaikum.
Waalaikum salaam. Laali namni cinqii hin qabne tokko hin jiru beetanii nu hundinuu waan takka waan namatti himachuu hin dandeenye ni qabnami. Laakiin waan san nama dhugatti jaalattaniif yoon dubbanne isiniifuu mataa keessan kanaaf gaarii miti. Asirra dubbadhaa aduun ta'in nama dhugaan amantan, nama dhugaan jaalattan yookaan immoo warra saayikoloojii baratee, warra agartee koochii ta'e, warra agartee terappii ta'e yoo jiraate yoo isaanii wajji ka dubbachuu dandeessanii wanni san furmaata ni argata. Ifitti yoo qabde immoo namni isin keessa haasa'u jiru yookaan immoo wanni isin keessa haasa'u jiru sheexaana beeka. Because sheexaanni maal sitti fakkeessa dachuma bal'oo tana addunyuma guddoo tana. Ati bakka maal jedhanka furmaata biraa hin qabdu furmaanni kee deemuu bichaadha. Namu akkan isin godhu waan even namni isin jee hunda si fiffidaa beekaa guys. Okay? Waan achii waan asii waan hunda si fiffida.